الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، فلان بونا أمو التواضع maal jechuudha? Tawaadu'a jechuun irra hedduun namaa if gad qabu caljeetuma nama mataa isaa gaqqabee deemuusa. If gad qabuu jechuun، أحبتي في الله، akkas jechuu miti. Akka shari'aa islaamatti dhalla jechuudha jee Allaamatu Ibnu Manzuur رحمة الله عليه رحمة واسعة. Dhallaan silaa yoo kallattiin ni fassarna jenne xiqqaataa yookaanuu xiqqeenya jechuudhaani. Asirratti ammoo sanii miti katti fedhame, of gad qabaa jechuu. Akka shari'aa islaamatti ammoo هو الانكسار القلب لله. Qalbiin tun Allahaaf cabu jechuun Allahaaf gad jechuu, eega sanii makluuqa isaatiif gad jechuu. If gad qabuu jechuun، أحبتي في الله، rabbiif gad jechuu, rasuula rabbiitiif صلى الله عليه وآله وسلم gad jechuu, eegasi mu'mintootaaf of gad qabuu jechuu. Waan sadeen tanarratti deemti. Kaduraa zal'aalam wanni feete rabbiif, eegasii rasuulaafi صلى الله عليه وآله وسلم، eegasii mu'mintootaaf. Isiin tunis ni haasofnu yoo jenne ammaan tana ni dheeratte. أحبتي في الله، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Allahan جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه jeebar. Nama isinirraa amantaa islaamaatirraa garagalu، فسوف يأتي الله بقوم، Allahan wuliidha dhufuudhaaf jiraata orma inni jaalatu, isaanis isa ka jaalatan. أذلة على المؤمنين، mu'mintoota irratti lallaafoo ka ta'e jechuun mu'mintoota of warra gad qabu, kaafirtoota irratti ammoo warra jabaate jabeenya agarsiisu. Waliif laaffachuu qabna nuti, waliif goblaa boonaa gaqqabu. Ni gaafatan. Eenyu gaafatan? Imaam Abu Ali Fudayl ibn Iyaad gaafatan رحمة الله عليه رحمة واسعة. يا شيخنا، of gad qabuun, tawaadu'a jechuun maal jechuudha jaaniin. Tawaadu'a jechuun haqaaf of gad qabuudha je, haqa jala deemuudha, nama je'erraa qeebaluudha je. Mee dhiifamuu kitaaba reefun tana sikkannisan. أحبتي في الله، waan isin jaaladhu jecha, yaa barataa akka kiyyaa, kitaabni kun must mana kee keessaa kitaaba kana naa qabadhu. Haasawa arraan tana haasawu mee kuni mujallada volume sadaffaadha. Habbaa sadi gaafa san qarshii 450ttiin bite. Amma gaa atuuni beeyta doolaarri qaalee jaanii ati ol qosi deemuun ol. Wallaahi kitaaba kana mustiin sin jaa. مدارج السالكين بين منازل إياك نعبد وإياك نستعين، Allaamatu Ibnul Qayyimiitu katabe. Waan inni anja'u tana cufa yoo agarte kitaaba kana keessa jirtu. Kitaaba kana qabaannan wallaahi bilisa baatan sin jaati, bilisa baatan sin ji. Waanuma jettu laal: بين منازل إياك نعبد وإياك نستعين. Qur'aana kana jee bar, qur'aana kana nin cuunfee jee an. أحبتي في الله، suuraa Faatihaa naa baastee jee. Suuraa Faatihaa tanaas yeroon cuufu إياك نعبد وإياك نستعين naa baaste. Nuti eenyu gabbarra? Si malee hin gabbarruu jennee bar. إياك نعبد، nuti suma gabbarra. Eenyu gabbartan? Anaa isin dubbis, eenyu gabbartan? Yoo manaan naanna'uu feetan qabriin naannootammoo Hajarul Aswadii ni dhayxanii naannoontan. Aboo, masgiida dhayxamoo dirree irreechaa dhayxa? Eessa dhayxa, obboleesso? Churchii dhayxamoo masgiida dhayxa? إياك نعبد، atuma qofa gabbarraa nuti. وإياك نستعين، atumarra gargaarsa barbaade. Walaa awtiisa walaa awbaaso fi sittiin aqulla mana awtiisa wana awbaaso. Qur'aana isii tanarra dhaabbate hundi, qur'aana guutuuma إياك نعبد وإياك نستعين. Obboleesso, achirra kitaaba ajaa'ibaatiin sin jaa wallaahi. Yaa darasaa akka kiyya mas mana keessaa kitaaba kanan dhabin. Aboo jecha inni jeesan sharhii godhe, jecha Fudayl ibn Iyaad je qayyaba Allahu fara Allaamatu Ibn al-Qayyim qaddasa Allahu sharhii godhe. Dhugaa tawaadu'a jechuun dhugaa jala deemu. Abbaa je'erraa qeebaluudhaa je'ee miti ja as keessatti jaabar Madaariju Saalikiin kana keessatti je. Dhugaan abbaan fadhe haa jiru, dalayduun ta'e haa jettu. Ati barsiisaa taate, xaalibal ilmiin warri ati qaraasistun isaan haa ja'an, mucaan kee xiqqaan quxusuun haa jiru, namni ati jibbitu haa jiru, namni ati jaalattu haa jiru, dhugaa san abbaa irra mul'atte irratti qeebaluudhaa jiru. Malee if gad qabuun akkanumatti waan haqqal barcaa abalu si oo abalu bar damiinaa bar aboo bar inni bar mutoo na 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 salaat maa isan eessaan tawaadu tawaaduuni rabbii bar obboleessu tawaaduuni rasuula rabbiiti bar sallallahu alaihi wa sallam. Eegasii mu'mintootaaf mataa qaqqabdee deemuunii miti tawaaduuni. Abbaa fadhe irratti dhugaan mul'annaan ni qeebalte. Innaawaa seenaa takka isin haa himu. Gaafa tokko namticha takkaatuutu je'e ni beektaa jaartii isaatiin jaa. In lam takuunii ahlaa min qamar fa anti muxallaqa je'e. Yoo ati ji'arra bareedduu baatte ati hiikamtee jirtaa je'en. Namtichi mataa dhukkube, yaaboo amma makaddaa qabadheetiin kophaa kiyya rafuuf deema. Eega je'e booda bara. Aalimticha guddaa bira dhaqe, eenyu bira dhaqe? Imaam Abi Abdillah Maalik ibn Anas Al-Amiri Al-Asbahi ibn Al-Amiri Al-Asbahi bira dhaqe rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, abbaa madhaba lammadaa. Yaa imaamticha keenya, jaartii kiyyaa yoo ati ji'arra bareeduu baatte hiikamtee jirtaan je'eeni, jaartiin kiyya hiikamtee murtiin maal jennaan jaartiin kee hiikamtee jee. Barataan isaa Imaam Abi Abdillah Muhammad ibn Idris Shaafi'i al-Qurashi xayyaba Allahu taraa zarxuuxaa jala jira hunnooti waanuma guddoo kanaa jala takka jira. Dhufaniititi yaa Shaafi'i, hunnooti gurbaan tokko dhufeeti imaamticha keenya gaafatee yoo ati jaartii isaatiin ji'arra bareedu baate hiikamtee jirta je'eeni, san booda imaamtichinis hiikamte je'eeni, murtiin isii akkamii jennaanini abadan jaartiin isaa ji'arra bareeddi. Ragaan kee maali jennaan wattiini wazzaytuun wa xuuri siiniin wa haadha albaladi alamiin laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiimin jenneehi jeen. Ilma namaa bareechineetiti uumnee je'eeti jaartii isaati tuutu bareedduudha hin hiikamnee jennaan fatwaa tana fuudhaniititi.